ani haa beelahu beelli nattaa buutu silaa nyaata dhabaaf lubbuun namaan duutu. Ani haa beelahu bika kee rakkadhee otoo ati jirtu siif nahuu dagadhee odoo nutti iyyattuu rakkinaan laalattee haadhaa fi ilmaan tee waliin awwaalattee. Warri dur qabeenyaan duratti herreegamu warri kalee quufaa qananiin beekamu maaltu itti gale har'a maaltu argate maaf of harkaa dhabe maalumaaf rakkate maaliif of dadhabee ofiifuu hanqate. Abbaan gaalaa gaangee horaan ardaa loonii arjaan harka roobaa warri nyaata foonii warri dhadhaa dammaan keessummaa simatu warri nama dhabeef keessisaa rifatu. Har'a waan jiraatuun of harkaa dhabeeti ka dur namaaf laatu ufuu dadhabeeti manaaf maatiinsaa guututti cabeeti qabeenyi durii sun bakka kaleen jiru jabeenni isaanii akka kaleen jiru qananiin durii sun godaaneera bakka qabeenya durii san hin qaban of harkaa fala buusu malee rabbiin gadi laalee qalbii nama cabsa beelli gujiif baale. Haati namaa faati irkoon manaa alaa akka ilmaan isii hin beelofne jalaa roobaa aduu dhugaa baddaa laga buutee bonaa ganna xaartee dhabaa dhara fuutee haatu fi rakkattee beela baaftu maatii silaa hin rakkattu hin beeloftu haati. Galaan gola isii jalaa dhumatullee waan gootu wallaaltee garaan gubatullee akka ilmaan isii beelli hin sakaalle akka beelaan dhumtee duutee hin awwaalle ba'aaf balaa beelaa otoo gingilfattuu harka kennuu diddee otoo wixxifattuu galaanni rakkinaa liqimsee dibeera haadha Oromoo hedduu furmaanni dhibeera. Rakkoon bifa odoo irra dhooftuu odoo foon fixattee bifa daalachooftuu daartee dararamtee otoo golgolooftuu akka ilmaan isii namaa gad hin taane akka midhaan dhabaaf lubbuun namaan baane morkattee otoo fiigdu garaasii hidhattee otoo rakkoo dhiibdu rakkoon injifattee wabii ilmaan ufii ta'uu dadhabdeerti ilmaaf ta'uu dhiisii ofiifuu cabdeerti. Ani haa beelahu yaa haadha na deette rakkoo teenna hunda rakkoon sirra geette jennee otoon dhaqqabne ba'aa isii baannee otoo ol hin qabne haati jiruun isii nama hunda boonsitu odoo nutti iyyattee imimmaan roobsitu beeloftee dheebottee beelaan golgolooftee ilmoo fi duratti laaftee lafa dhoofte. Otoo waa argachuuf waan hin taane taatu otoo waan argames ilmaanitti haatu garaan isii gogee duddatti maxxanee harmi isii xoollagee barri isii ganee duraa fudhatullee duuti afaan banee ilmoon duutee jirtii haadhaa addan barre haati tiyya duute jedhee biran tarre. Haati ilmoo ofii waan quufuun seene haati du'a dhiisii kufa ilmoo ofiin feene ta dur isa soortu afaan ofii qabdee odoo isaaf bootu ta ofiituu dhabdee goggogdee haftullee akka mukaatitti biraa sokkitullee bakka dhugaatitti daa'imni jiraa fi hin jiruu hin beenne haadha dhiiftee deemte dhiisee biraan deemne. Gargaaruuf humna dhabee baraaruus dadhabee lubbuu toruu dhabusi lubbuusii luftetti irratti kufee hafe bakka siin kuftetti. Daa'imni jiruusaa haadhaa addan baane kichuu of danda'ee bakka kufeen kaane odoo kunuunsituu ammattee ciifteeti daa'ima kichuu san kophatti dhiifteeti du'a isaa oolchuu fi isa dura duutee haadha isaaf duuti biraa fuutee haadha beela baaftu of biraa dhabeeti haadhaaf otoo boohu beelaan gaggabeeti beela itti jirus obsuu dadhabeeti harma gogee hafee hodhuudhaaf harkisaa namni kana laalu akkamiin callisaa kanatu booressee garaa kiyya raasee na biratti lubbuu nama kiyyaa baasee silaa asiin dura birmachuu fi mallee amma u'uu jennusi kan darbe nuun galle otoo jiraachisuu fi
waliin kenne qooda kan nuti iyyinu erga du'ee booda. Odoo namni jiru namni akkamiin kufaa maaliif lubbuun namaa nu biratti lufaa odoo ati ilmaan tee nyaachiftee obaaftu ilmaan akka teetii beelli yoo hobbaaftu inuma danda'aa garaan kee hin nahu boru carraan kun ilmaan tee hin gahu maaliif cadhiftaree yaa nama waa qabdu maaf itti dhiiftaree lubbuu beelaan cabdu kan darbe darbullee birmataa dhabeeti ka jiruuf darbadhu tumsi nama keeti. Balaan jabaan feete beela irran jabaatu beelaa fi dheebuun yeroo namaa laatu otoo ooleen bulin lafaan nama dhahaa naaffisee lafaan nama gahaa. Rakkoon beelaa rakkoo rakkinaa oliiti silaa rakkoon kun rakkina waliiti yoo rakkoo akkanaa walittiin himanne yoo waliif hin naane yoo waliin birmanne jiraaree hin jiru oromummaan jennu oromoon ka horii fi lubbuu walii kennu. Odoo kun rakkatu an akkamiin rafaa iyya sabaa irraa an akkamiin hafaa otoo ani nyaadhu kun beelahuun fafaa waan qabu qabadhee saba kiyyaaf tumsa lammitti iyyadhee duula sabaa dursa. Nama namaa nahuuf taateen kun ragaadha kan kanaaf hin naane namaa miidhagaadha akka namummaa kee seenaan ragaa bahu akka seenaan kee saba garaa gahu otoo waliin qoodin amantiif siyaasaan akka irraa haqamu imimmaan hawaasaa waan qabdu darbadhu nama kee gargaari rakkoo tana jalaa saba kee baraari. Otoo ani qabu oromoon dhabaare otoo ana qabu oromoon cabaare lakke otoo ani qabu oromoon hin dhabu beela'ee dheebotee na biratti hin cabu jedhee waan danda'u yoo arjoome namuu namaa ol hin ta'u rakkoon jiru kamuu. Akka seenaa kee seenaan dhufu kaasu akka seenaa uumtee seenaan si badhaasu oromoof rifadhu saba keef hadoodi kiyya keeti jedhii nama keetiif qoodi balaa beelaa dheebuu namarraa salphisi du'a daa'immaniif haadholee hambisi. Akka haati namaa nyaata dhabdeen duune akka gatiin namaa beelaan gadin buune anaa nyaatu jettee cinaa dhaabbachuudhaan ba'aa haati baattu irraa baadhachuudhaan waan qabdu laadhuuti kan dhabe nyaachisi sabaaf jiraadhuuti saba jiraachisi. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa galatooma.